mucaa tokko yeroo darbe caamaa xaragee faarfannaa baase minaamin jedhan tokko. Mucaa kana namoonni beekanii mucaa isa sagalee koo beektaa kan jiru tokko hin jiru faarfannaa wayii faarfannaa dhumarra isin dhageessan wayii mucaa akkas jedhu sana jechuudha. Leestoo hojjetaas faarfannaa kana baase faarfannaa isaa illee immoo baay'ee tokko adda baay'ee tokko faarfannaa isaa jechuudha. Sagalee koo dhageessina wallaaltuu hojii tokko baay'ee tokko jaaladhaani isa. Kot allo kot sin barbaade sila kamera manini fuula irra kaa'inaan biiroo keetti arge malee nu banne sila na arge screen keetti amma faarfannaa fas raajiin garuu dhugaa waaqayyoo bara keessa waaqayyoo haa eebbisu dhugaa waaqayyooti agartanii akka isaanitti nama kabajan agartaniitu isa nagarre garuu kaameraa keessatti arganni osoo biiroo keessa isaanii jechuudha malee ofiif nagarre agartanii gara laafummaa waaqayyoo kenneef garraamummaa waaqayyoo kenneef waaqayyoo galannaa ta'u dhugumaan ani raajii baay'ee tokkoon kabaja dhugaa kun baay'ee tokko. Metuun taane si deeggaruuf si waame. Mee warri gammadreef dhugaa waaqayyooti. Mucaa kana mee mucaa akkatti osoo leestoo hojjetu faarfannaa baase kana. Faarfannaa isaallee immoo faarfannaa addaati dhugaa waaqayyooti. Waaqayyo bara isaa eebbisu raajii. Akka hojii uummattuufini birrii 100 kenna. Maal jennaree waaqa kanaa fi jedhamu faarfannaa kana. Faarfannaa kana faarfannaan baay'ee tokko namatti hin tolu faarfannaa isaatiiyyuu dhugaa waaqayyooti. Mucaa tokko yeroo darbe caamaa xaragee faarfannaa. Maal jennaree dhugumaan Kiristoosii isa warra daara yeroo rakkadheetti yeroo waan dhuunfadhu dhabeetti yoom daara na baastanii inni jedhu baay'isawwa isa kana agartanii nama daara baasuun nama itti uwwisuun nama gargaaruun isa Kiristoos irraa barreedha. Kanaaf raajii waaqayyo sanaa eebbisu baay'ee tokko dhugumaan garaa koorraa baay'ee tokko isaan jaalladhaani. Isa qofa miti immoo mucaa wayiis immoo gargaareera immoo isa immoo wajjin ilaalame. Kun immoo maal inni abbaan isaa hojjetaa waaqayyooti. Innaa mee viidiyoo wajjumaan ilaalleet immoo irraa barannaa jechuudha. By the way viidiyoo akkanaa yoo ana wajjin ilaaltanii akka irraa barattaniif maaliif garraamummaan inni amma ati viidiyoo kana ilaalaa jirtu gaarummaanii deebisee si kaffala. Gaarummaan deebisee si kaffala. Gaarummaa kan baranne immoo Kiristoos irraayi.
waan xiqqaa qabaachuu qabda. Waan xiqqaa qabaachuun dandeessa. Garuu waan xiqqaa qabdu san nama rakkateef yoo gargaarte Waaqayyo tajaajila biraa siraan barbaadu. Kennaan namaa garagara waan ta'eef iyyuu isa bakka nama tokko rakkatee yoo agartu calliste taanan osoo waan xiqqoo waan itti gargaartu qabdu calliste taanan inni kuni nuufuu gidda waan tokko bu'aan qabu. Kanaaf irraa baranna viidiyoo kanarraa jechuudha. Siif jedhee miti gatii isaan hojjetaa Waaqayyoo ta'aniif birrii 100 sii kenna. Abbaan koo hojii wangeelaa hojjetaa qeesiidha. Rabbaa waldaadha. Anillee maaliif hojii kana hojjettaa? Hojiin kun osin fayyadu. Nunoo maasaa qabnaa. Maaliif hojii kana dhiistee maasaa keenyatti deebine? Ati hojii wangeelaa suutu jettu. Kun ofii keenya amma irraatti mana kiraa irra jooran. Waa tokko nu fayyadne maaf innistu inni abbaa keenya wajjin ijoollee warra teellaa kootiif haa taane. Bakka ijoollee nama lama jira. Ijoollee dhiiraa anaa wajjin ijoollee 3 qaba. Bakka inuma jeena jechaadha abbaa. Inuma rakkifnaa jechaadha. Takka nuufillee bakka mana faansi ni gadhiisee deema bakka hojii wangeelaa kanallee bakka innis malee nu jedhaa jechuudha yeroo hundumaa maaliif dhiisiitti jenna ati keenya immoo maal ijoollee akkasii jedhina maal taatanii xuma jettu duraan dhukkuba coggaaraa qabdu amma kanarraa kan ka'e dhukkuba dhibbaan gaatti ka'e mankooli. This brother is again apologizing to his father and to his parents also. Anis baay'ee wanta hojii isaatiin jaalanne bakka wanta godhuun beeku ammanni baay'ee na jaallatu keessa ammanni gaarii naaf yaadu keessa jechuudha. Guyyaa tokko gaarii yaadeef hin beeku. Bakka amma jeesu baatti geera bakka maal nu fayyadeen jedha guyyaa hundumaa maalidha hojiin kee ofii kee maal fayyadeen jedha. Isa kanaaf bakka dhugaadha amma bakka gaafa dheengadda gaafa kamisa gaafa dhufnee jalqabee gaafa jimaataa immoo paasteriin fa'aa dhufanii waa'ee garaa dhiifama ana amma turre godhanii asitti fudhatanii dubbachaa turanii jechaadha. Yeroo isaan baay'ee dubbatan ofii kootiin nan bu'aa keessa kooti. Isaan achi galagatee gaafatan waa'ee namoota gara biraa baay'ee man bu'aa ture kanaaf jedhanii dhugaa fuula saba Waaqayyoo dhaabadhee kan abbaa koo yeroo kana dhiifama gaafadhu. For he has been challenging his father. Sababa isaan hojii wangeelaa hojjetanii rakkina malee waan nu buuse hin qabu dhiisii jettaan. Ati hangafa. Hangafa dhala isaanii hangafa. Bolaanki warra dudduubaa sitti kaaftee keessa baanee bakka wal Tariitii wanti kun baay'ee tokko nama gaddisiisa. Mucaanis ilma hangafa waan ta'eef dhugumaan yaaddessuu danda'a. Itti dhaga'amuu danda'a. Hiriyoota isaa yoo ilaale baay'ee tokko namatti dhaga'ama baay'isawee itti dhaga'amuu danda'a. Komaa isa gubbaas ilaallu jechuudha. Nama gaddisiisa dhugumaan. Daabaan nama waldaa erga kan waggaa lama bakka waldaan ala isaan gorrobatti kadhatan nuti godhateenya ala isaan gubbana ameen jennu gaafa kursii mataa gaafa ni galee teessu ameen jennu bakka asumatti hin ta'e. Okay, bilbiltaa fi am bilbilee. He was saying, since our father has been a priest in the house of God, and we were broke, and I was challenging him, if you are serving in the house of God, what are you profiting for yourself and for your house, or you are still broke? But I was... Hello. Attam jirtu lubaa? Nagaa galata Waaqayyoo. Bilbila jijjiirreessini bilbila. Naqi bilbila isaa. Nama gaddisiisa. For he was saying, we have been challenging our father because I am the elder among my fellow brothers and sisters, and we have been challenging him. But now, I wanted to apologize, my father especially. Seexanni gaafa sammuu namaa yaada namaa micciiru farda isaa nama godhata. When the tongue twists your mind, it makes you... Hello lubaa attam jirtu? Fayyaa keessanii attam jirtu?
نجاجلة واقعيو Baga nagataatan ulfaadhaa waaqoo isin wajjin haa ta'u. Ameen waaqayyo sin haa eebbisu mucaan keessanii abbaa koo baay'ee yakkee hojii waaqayyoo maaf hojjette jedhee ittan darbee dhiifaman gaafadhaa jedha. Fuula saba waaqayyoo fuula iddoo aarsaa jirraa dhiifama godhaafii jedheen isinii bilbile. Maali akkamittan dhiifaman godhu anaafoo dhala hangafa. Egaa waanuma fedheef iyyuu waanuma godhu wallaalee illee daddabeera waaqayyoon moo guyyaa qabeema waaqayyoon eegee amnoo dhiifama godheeraaf itti iyyuu hin darbinee gaddeeman dhiise malee dhiiseeraaf dhibba. Amma isa guddaatti hundaafuu mucaa kanas raajiin 100 kenneeraaf eeyyeen dhugaa video dheeressuun barbaadu malee 100 kenneeraaf isin hundi keessan iyyuu raajiidhaaf kadhadhaa dhugumaan dabartuutoo jarri lamadi obdas dhugaan siin jedhaa namoota baay'een argan tiibbiin kennaafani yerooni caammaa qulleeffadhu si'a baay'ee shonaa nyaatu gooftaa koo dheedhan birrii kureetti dabalaaf eessaa dhufteetti yoon jedheen immoo ati manaa koo mana turtee mana qabdamoo isaa kireeffattee doon jedhee mana xinnoo tokko gubbaa kanatti ijaareera ati nama qooti jettani maayiduu gumtaa ciccitaa uffatanii mana ijaarrataniiru anoo suufii uffadheen tiibbii birrii kudhan kennaaf wanti maan godhaa jira gaara wanti maa gochaa hin qabate tiibbii laattaa bidii hanga wajjisite gurbaan gad of qabdee makiinaa bitaa erti ati jalmari suufii uffadhuuti golot jettani ukawaga kintalattiin gad of qabdee buna danfistee mana ijaaruuf jette atoo birrishoon hin qonna meetti dabaladhu meetti. Dhuguu hedha baay'isoo dhugaa waaqayyooti yeroo waa'ee akkas taana. Qatachees cigalagal amma kun salphaatti dhufe sitti fakkaata. Raajiin kun immoo kana bara waan natti fakkaate isa kana barachuuf natti fakkaate. Gamee qolchette kana fiduuf waggaa afur dhagaa baate waggaa afur sibiila baate keessatti hojjette mana ispoortiiti mana ispoortii lafa ispoortiin qophaa'ee jira seera qaba sirna qaba dhaqitaa namoonni ispoortii hojjetan iddoo ispoortiif qophaa'ee dhaqaniitti ispoortii hojjetu gaafa ispoortii hojjechuu barbaadu lafa ispoortii dhaqxee hojjettu ilaa dhaggeeffadhaa dirreen baasattee waanuma ulfaatuuf dhagaan kaaftu sirna qaba doo qaba kadhannaan akkasuma lafatti kadhattu qabaachuun dirqama murteessutu sirra jira dhageessa ol kaasaa har'a maqaa Yesuusiin afuuruma kadhannaan isin keessa kaa'eera. Guys, videoon irraaf qabu kanuma yaada yoo qabaattan naaf dhiyeessaa galatoomaa ulfaadha. Subscribe godha baay'ee namoonni baay'een subscribe osoo hin godhin ilaalaa jirta waan ta'eef subscribe godha.